Ijoollee gurguddoo tokko qabdu baran dubraa sin jette. Ati ammoo cuucaa akka adde. Rabbi Ni zaaddu. refadhe, ni refadhe, garuu isiin miidiyaa live seentee ijoollee san tiyyaa miti hin jenne dhiyoo tana. Dhumaa sobarree. Wallaahi, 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 ijoollee gurguddoo qabdi Nasraa, wallaahi. Ijoollee obboleessa kiyyaa wajjiaman ture, wallaahi wabillaahi kariim. Ijoollee Maal taate harka obboleessa mirgaa kiyyaa fi. Kaameraa akkas isin godhe malee, anillee sa'aatii harka mirgaa hidhadhee isin shawwade malee harka mirgaati, wallaahi laa. Ay, maal taate deeroo kiyya? Wallaahi Nasraa ijoollee gurguddoo qabdi, rabbi hadiisu, maashaallah. Wallaahi, wallaahi, waan kana maa yoomin dhagee beektaa? Gurbaan nu qabrii galle jiru tokko hin jiru. Nuti warri qabriitu sirraa gammaduu dinne gurbaa jiru san irrattiin, hay, Nasraan ijoollee qabdi jee, eenyuun na bira jira boo, reediidha moo namoo na bira jira gaafadhe. Wallaahi ijoollee qabdii naan jedhan. Biyya kana keessa waggaa meeqa hojjetee takkaa rabbi gurra na duucha, wallaahi laazim. Nasraa ijoollee maashaallah tabaarakallah, ani gammadu dhalu isitti hin gammadaa. Wallaahi rabbi hadiisu isillee rabbi hadiisu ijoollee gurguddoo Itti qabdi. gammade, garuu dhaga'uu dhabuudhaan anummaan hojjee jee malee itti gammade ijoollee qabaachuu. Wallaahi osoo atiitun ijoollee lama sadi biyya qabaatte itti gammada, abbuma fedhe ta'e an nama ijoollee qabu. Garuu atilleen dhoysin dubbiirra nu fidellee beeyte, amma tanallee dubbimateetiif fideen dhoysin ati mucaa kee. Ahoo, an osoo qabaadhe itti gammada ture, wallaahi. Yaa rabbi, yaa rabbi, ittaqillaa, obboleessa kiyya. Hin dhoysin Mudassiri maqaan isaatiin Mudassir hin dhoysin. An amma ifa abdisatu hin dhoysin, rabbumaa jira, rabbi kasii kana ni imaana ilmoon. Ammoo osoo miidiyaa irratti illee beekuu baatanii borga nama ilmoon tun guddattee himuu dandeessi. Wallaahi aga rabbiiti, rabbiin haqarraa karra bane. Bar anis an silaa, bar an silaa anuu das na godha jee, bar amma silaa biyyatti illee takka dhalee, Suudaanitti illee takka dhalee, Kaayirotti illee takka dhalee, bakka hundattuu takka takka dhalee deeme das na godha ture silaa duraan gaafa dhufu san. Amma gizeenii fi mucaa reediidha, gizeen ka'ee reediidha waas kan gizee mucayyoon asliidha kaatee waas kannituuf, maal abboo, osoon duraan fuudhee dhalee anuu maal qaba jeetiin aara. Bakka ijoolleen hin fadhaan nama, amma ijoolleen xixiqqoollee baay'ee na fayyadi. Ijoolleen namaa hundi amma ta'u obboleessa kiyyaatis gizee agartee ni fadhaan illee ijoollee amma, inshaallah lafa tanarra jalqaba ashitti irraatiif godha ka isii fakkaatu tokko. Ayya, rakkoo qabu, rabbi yaa godhadha kulli ani garuu hawaasa dhoysuun gaarii miti. Mudassir akkam gootaa? Jalqaba kam? Mucaa hanga. Maqaa isaa achitti illee maamma baafnaaf jette malee silaa Mudassir illee miti, maqaa akkasii saniin jaaladhu. Wayyaa kulli ani wallaahi laazim ajaa'iba. Haa taate. Anuu dubraatu nu erma jere fedhe ifee mu jiraate maal taate? Wallaahi laazim. Wallaahi. Wallaahi anuu sila dubraatu nu ermee tun beere fiin jee isin akkam akkatti, wallaahi ilma namaa kun ajaa'iba. Ati dubra. Ati dubra. Wallaahi jimaa kana na keessa utaalanii isin akka komachiisani. Wallaahi biyya. Anuu sila dubraatu nu ermee tun beekeetin. Umrii godha. Haa ta'u, asii inni ta'u isin ta'u mara kan qabu. Haati faatetti haati faatetti intala biyya dhalteeti, intala ama 10 biyya dhiiftee intala ama 10 teessee deebitee michiyyoo ama 10 wayiitti deebitee hin qabu jette. Dubrummaa biyya kanaa ta'a malee ni qabu jetti. Wallaahi laazim ajaa'iba. Warruma miidiyaa namni Oromoo kanarraa kaastanii namanina wallaahi. Maaliif Wallahi amantii namanina. namni isinirraa dhabu isin, maaliif akka namni amantii isinirraa dhabu gootarree daa'ima keessa yoo qabaatan as fidanii assalaamu alaikum. Abbar obboleessa kiyya kan takkaa jiru dhaggeeffadhu, heerumeetiin beekee badhaasuu fi sikkisee hunda. Maaliifuu furdina kiyya kan oolaan namni dubra faanaan san waan jiruuf si galtee. Ani immoo Silaa cubbuu fadhu dubra, wallaahi. silaa Silaa dubra ilma fakkeenya. adeemsa jirmani. Silaati dubra. Dubre. Alhamdulillah. Alhamdulillah itti barta wadii deebiti. Wallahi alhamdulillah. Maal jechuun? Allah. Garuu namni tokko tokko gisee tokko tokko akkam jedhan beektaa? Innaa waggaa dila kana turuu dhiisi, baatuma takka mana dalagaa deemtee hoggaa waan jettee dhufte, jaarsi giseenii fi galgala waliin dhuftan jettee utaalte jangis takka wanni ni deebiti waan jiru dhaga'ee. Maasha Allah. Amatti dachee.